Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamarka fuunee kabajamtoota daawwattoota Ashaan Dagadirtu. Akkam jirtan nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya har'a deebinee dhufnee jirra. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa har'allee waan haaraa fi har'a immoo baay'isoo istiidiyoo haaraa qabannee dhufne. Guyyaarraayyuu istiidiyoon kennanii jijjiirama. Kaleessa immoo istiidiyoo biraa qabannee dhufne, har'a istiidiyoo biraa qabannee dhufne. Egaa wanti qabannee dhufnellee garaagarummaa qaba waan ta'eef iddoon hojii kennallee jijjiiramaa dhufa jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana mee ilaala. Meeshaa kaargoo isin finnee dhufne jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kaargoon maal barbaachisaa akkamitti bahee birrii meeqan bahee akkamittiin hagam nama gammachiisa kan jedhurra waliin haasofna. Ashaan xiqqoo isiniin haasoftee raawwattee immoo an deebi'eetiin inni haasa'an. Hayyeedha ottoota kennaa kaargoo obboleettiin na baaseera jechuudha Kadiiri. Obboleettiin biyya Jimmaa galti. Na baasitii kaargoo kiyyasitti na gizee galee fudhadhee deema jette. Kaargoo halluu kanaan baafnee fi jirra daawwattoota kennaa meeqan akka bahee kiiloon ani taataa achi keessa jiru kaargoo erguun faayidaa qabu miidhaa qabeessa jedhu tokko ibsa isinii goona haga dhuma viidiyoo kennan wajjin turuudhaan share like subscribe gochuu hin irraanfatina. Warroon lakkoofsa kenna barbaada warri meeshaa barbaada warri yani wanta isin barbaachisa kamiifuu lakkoofsa bilbila kennaa duwwaa 977 jechuudhaan nu argachuu dandeettanii. Gubbaratti finaalee osoo viidiyoo gadiin tuqinis achirraa argachuu dandeettanii taayitilii jala jira lakkoofsi keessan hin argamu warri jettan ni argama lakkoofsi kenna deebii immootu eessa jirta warri jettan akka gaafisiin hin taane Adaamaa jirra warra haaraa dhufuun gaafata malee warra duraan wajjin ture ni beeytanii hundaafuyyuu haga dhuma viidiyoon wajjin tura. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma Ashaan isin ibsite jechuudha meeshaan kaargoo har'a isiniif finnee dhufne kuni televezyiinii of keessaa qaba uffata qaba akkuma san immoo meeshaalee mana keessaa kan akka waan akka matbashaa meeshaalee dubartiin jira mire birdisii waan adda addaa kana qaba yaani walumaa galatti meeqa fite kan jedhuuf immoo yaani takka takkaan isin ibsa jechuudha isin haga dhumaatti na wajjin turaa isiniin jecha tokkoffaa televezyiinii irraa yoo isin yaas egaa akkuma argaa jirtan kana televezyiinii amma isin argitan kunillee meeshaa obboleettii teennaa televezyiinii qabaa uffata wantoota akka adda addaa shaantaa walumaa galatti shaantaan kun shaantaa 8 shaantaa 8 keessaa isin televezyiinii qabdi by the way waan regular ta'e tokko yoo isinitti hime jechuudha kaargoo yeroo baasan keessatti nama ajaa'iba televezyiinii baasuudhaaf yoo xiqqaatee persentii inni ittiin bitame dachaa 3 kafaltanii isin jedhan yaani akkasnaan jedhani maal irree jarana kun maaltu dhufee addisii maaltu bahee jennaaniin yaani yoo xiqqaatee yoo kirisiiti ittiin bitame san fidachuu qabda yoo isaa yoo fidu taate harka tokko kafalta yoo isa hin fidin garuu harka 3 kafalta naan jedhan kabajamtoota daawwattoota keenya kana fakkaata kana jechuun madaalame televezyiinii kun qarshii 30 yoo bitame kuma 90 kafalaa jecha dachaa 3 maal waan ta'eef I don't know. Inni itti aansee regular ta'e kafalame tokko maaltu jiru isin fakkaate persentii qarshii 13 kafale meeshaa kanarratti kuma 13 sun maal yoo naan jettani qixaatii waan jedhamu wayitu jira. I don't know maal fakkaate qixaati baala qixaati lamin dinnoon asi amaari falleen keessa bahuu danda'a maalifi qixaati baalinna 13 ሺህ ከፈል ጉበት ካ ይሄን አጠቃላይ ካ 13 ሺህ ብር qixaati bichaadha taksii yaani gimiti meeshaalee kana inni biraa immoo waan akka uffata daa'imaa waan akka shiitii uffata dubartoota uffata nama guddaa maal kana bifa wal fakkaatu 3-4 yoo jiraate akka addisiititti kan ruwannoon irraan citin kun maal jedhama uffata haaraa irratti kaartoonii naamni jiraa miti inni irraan citin yoo taate ganaa inni illee barraahee raawwate addatti taaksii keessatti galmeeffama akka nama meeshaa daldalaafati fiddee tokkotti jechaadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya meeshaan kaargoo kana fakkaata. Meeshaan immoo isin ay keessa jiru kuni harki caalu meeshaa ay keessa jiru biyya keenya keessa jiru. Inumaayyuu meeshaan biyya keenya keessa jiru meeshaa baay'ee biraandi ta'edha kabajamtoota daawwattoota keenya. Meeshaa kana wal bira yoo qaqqabamee ilaalu taate yaani haalli itti fayyadamaa irratti illee yeroo haga meeshaa biyya keessaa nama hin gammachiifnetu jira jechuudha. Kanaaf akkasitti gootanii baay'ee namatti egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa yoo kana isiniin jedhu jechaadha meeshaan kun walumaa galatti qixaatiin qarshii 13 isiniin jedhame osoo qixaatii masanitti ta'e baay'ee gaariidha yaani rakasa jechuudha walumaa galatti yaa ta'uti meeshaan kun meeshaan 8 televezyiina kana wajjin meeshaan 8 jechaadha waliigala haga manaatti qarshii 80 fide kabajamtoota daawwattoota keenyaa kana yoon isiniin jedhu meeshaa kana wal madaala isiniin jechuu hin danda'u baay'ee dhugaa dubbachuuf ta'e
meeshaa qarshii 80,000 isin yoo barbaachisaa ta'e waa meeqa ittiin bitatte osoo biyya keessa taate. Kanaaf isinillee aashallee sagalee irraa isinii keetti ani kan isiniin jechuu barbaada yaani isinillee haga isinii barbaachisaa ta'e madaalati waan isin immootu amma mee dhiifama naa godhaati meeshaa kana laala. Meeshaa kanatti qarshii 80,000 jechuun waliigalatti baay'ee yaadannu baay'ee hojjiidha. Meeshaa kana gatuun hin danda'amu kaata akka baasin itti ba'eessa. Hayya daawwattoota keenya walumaa galatti gadi baay'ee isiniif ibsa jechuudha waa'ee meeshaa kana meeshaan kun biyya keenya keessatti osoo ta'e qarshiin 80,000 kun isa bituu danda'a jedhee yaadanii kana bichaa miti isiin achi gizee mana isiitii fuudhanii gara kaargoo geessanii gizee ashaganii ishigiin akka irratti tuulame kun birriidhaan hin hasaamiti hin beeytan warroonni achi ergitan jechuudha daawwattoota keenya shaantan isiin ergite keessa jira isaan garuu kana irratti akkatti lazzaqee wanta hundarraa kafalatan jechuudha daawwattoota keenya meeshaan kun biyya kana keessatti qarshii 80,000 bite malee achii ka ittiin dhufe kana ol ta'uu danda'a ka isiin ittiin bitte jira kana hunda walitti qabdanii biyya keessan keessaa osoo bitattanii meeshaan kun Allah alam birri kana hunda hin bita jedhee hin yaadu dhuguma immoo hin bitu televiziyoonni achi bitamee hin dhufe asitti harka sadii haa kafalamuu waan jedhu jira boolee keessatti kanaa jecha daawwattoota keenya hin shawwaramina meeshaan biyyuma ambaa ka jirullee biyya keenya keessa illee hin jira kammaan biyya ambaa keessaa galallee inuma jira kanaa jecha hin shawwaramina meeshaa asuma yoo bitattan isin caala isin jira daawwattoota keenya baay'ee waa hin kargoo ulfaata ta'e jira qixaatidha jedhanii kakafalchiisan wanni isin irraa qaxxaamtanan hin beeku kana jecha qixaatirrallee isin affalchuu meeshaa gizema jiruftanillee ofitti hin baay'isinaa kana keessaa ammoo xiqqoo wanti irra wayyaa ta'e warri hin bitin bituu dhiisuu dandeettanii warri bittan immootuyyuu meeshaa gizee ofii dhuftan achii dhuftanii biniin yoo meeshaa xiqqoo baaftan jechuudha akkasitti xiqqoo waraqaa naxaa ittiin baafatan achii yoo bitattan irra bareedadha. Kanaaf yoo ta'e meeshaa dirqama isin barbaachisu keessaa fudhattanii injiraa miti hin eeyyamamu biyaan shaantota lamaan akkasiin eeyyamanii miti kiiloo 40 eeyyama. Eeyyeen kiiloo 40 irraa fadhee gizee galoonillee kiiloo 40 san qabadhee galee birrii tokkollee kaargoo jedhee hin kafalle jechuudha. Haala saniin shawwaraminaati meeshaa keessa. Yoo kaargollee ta'e baay'isee yoo yeroo dhufaa jirtan jechaadha egaa kabajamtoota daawwattoota kennaa yoo kaargollee kan ta'u taate yeroo dhufaa jirtan jechuudha maqaa isaanii yoo kadhufu taate kama aaduu rakkoo hin qabu. Maaliif biyaansi yoo ta'ellee osoo kifiyyaan kun kafaltullee ta'e irraa kannasa malee yaani wanna hin ta'u jechaadha akkanatti akkam qixaatii maali jedhan kun yaani hin jiru jechaadha egaa kabajamtoota daawwattoota kennaa baay'ee yoo natti fakkaatu ani maal kun asi fakkaate akka waan qixaatii jechuun yeroo akka waan ati daldalaaf galchiteetti akkasitti madaalanii qixaatii jedhu maal jechuudha. Eeyyeen akkas warri daldalaaf galchuu gara miila galchuu hin beeku karaa maaliif hin galchanii. Eeyyamallee galchuu yaani hin jiraa malee yaani haga taaksiin kafalamu qaba malee isaan sunillee haala kanaanii miti haala qixaatii jedhu kun ofirraan jiru yaani immoo parsantiin ittiin daldalaaf galchanii fi parsantiin namoota dhuunfaan ittiin galchanillee garaagarummaa qaba jechuudha. Eeyyeen daawwattoota kennaa waa'een kaargoo irra qabannee isin dhufne kana fakkaataa kaargoo erguun miidhaa guddaa qaba isin jedha daawwattoota kennaa. Share like subscribe gochuun raafatina wanta as keessatti isin galle yoo jiraate karaa keessatti dhuftanii nagaafachuu dandeettanii karaa WhatsApp ittiin jechuudha daawwattoota kennaa. Lakkoofsa bilbilaa kenna warroonni barbaadan duwwaa 977 66 50 jechuun nu argachuu dandeettanii daawwattoota kenna yaada qabdan wanta isiniif ifa hin ta'in hundaayyuu achiin koottan nu gaafadha meeshaa barbaadan immoo wanti nu biraa dhabame wanti biyya keenya keessaa dhabame tokko hin jiru aashaa inta kan jettanii dhuftanii waan tokkollee hin dhabdan hin jedha daawwattoota kenna share like subscribe gochuun yoo illee hin raafatamini warri har'a haarawa gara chaanaalii kana dhuftanii subscribe gootan bagana gayaan dhuftan isiniin jecha isin simanne jecha isin simanne viidiyoon keenya viidiyoo xiqqaa miti gara 400 meeqa qabnaa keessa gaddeemudha laalaa firaankiin adda addaa meeshaaleen wanti hin jiru daawwattoota keenya keessa deemaa laalaa ittiin bohaara ittiin bashannana meeshaa barbaadan taanaan kallattiimaan gara WhatsApp ittiin koottaa isiniin jedha daawwattoota keenya amma yaada babaatutti dabaliiti. Egaa kabajamtoota keenya ani waan baay'ee yaada haaraa hin qabu chaanaalii keenya fudhattanii gara keenya dhufuu keessaniif guddaa isin galateeffadha meeshaa waan akka doolaabaa algaa qumsaaxinii arabiyaan majlisii maal akka ani maal isin rakkaa'e meeshaa mana keessatti qarraa haga guddaatti isin dhiyeessina waan ta'eef meeshaalee nu bira jiran hunda akkuma jirutti tahee meeshaalee nu bira hin jirre bu'aacee fide yoo gaafates asii miti tiraanspoortii illee yoo gaafate deemnee dhiyeessinee isinii binna isiniin jedha kabajamtoota daawwattoota keenya ani hanga kana yoo jedhe hingaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.